بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رزقه الله ولدا فليحسن اسمه وتأديبه، فإذا بلغ فليزوجه. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حديث ابن عباس عبد الله بن عباس وديس خيزتي نمن ربي سبحانه وتعالى ilma dhiiraa rabbi isa razaqe, ilma rabbiin isa razaqe san falyaxsun ismahu, maqaa bareedaa haa itti moggaasu, maqaa bareedaa haa isaa filuu jedha, haa isaa tolchuu jedha. Wataadiibahu, adabarratti isa haa guddisu. Faizaa balaga, yeroonii fi ilmi isaa suni gahe falyuzawwijuhu, haa isa fuusisuu hija. Yoonii fi akkanan goone, yoonii fi ilma dhiiraa rabbiin gaafa sii kanne maqaa bareedaa ittiin moggaafne, akkuma sana dabarratti isan guddifne, yoo inni fuudha gahee isan fuusifne, gurbaan kun badii inni dalagu, dogongoroota inni dalagu itti gaafatamni badii diliisanii hundi abbaadha irratti deema jedhu ergamaan rabbi sallallahu alayhi wasallam. haadhihi wasiyyatun liman razaqahu allahu walada. nasiyaa warroota rabbiin ilmoo dhiiraa isaan razaqeef dhaamsa jettudha. wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.